Ishii miti maal rakkoo qaba? Kunoo laal, ilaali, dheengadda immoo ilaal, isa dheengadda wal lollee jirru, isa ijoollee walitti nu araarsite, adaraa block irraa na kaasi naan hin jenneeti kunoo, kun si miti? Si miti kun? Waan si jaaladhu rakkoon qabu. Maaliif sin barbaadu giiftii naa inni ta'e kaate akkana naan jetta jedhe, anoo iccitii kee tokko iyyuu gadi hin baafne, anoo waa tokko sitti hin dubbanne, maalitti gochuuf qeerroo anoo si kabajeen kabajaa keeti jedhe, alhamdulillah akka carraa dalagaan argadhe iyyuu silaa mana taa'e mataa na dhukkubeera. Anoo waa tokko hin dubbanne, maaliif diinatti footoo koo ergitee ijoollee durbaa na arrabsiista? Keessattuu suuraa koo qullaa mataa qullaa si ergu. Maaliif suuraa qullaa, maaliif suuraa qullaa na eenyu jetti? Maali gadi dhiisi. Gad dhiisi ammayyuu, wallaahi gadi dhiisi. Warabbal kaabaa gad dhiisi. Inde maaliif suuraa koo qullaa, maaliif suuraa rifeensa qullaan obboleessa koo telee sitti erge fuutee ijoolleetti na ergite? Maaliif? Sababnoo maalin si godhe anqeeru? Obboleessa koos isin jedhee waa hundayyuu sitti madhee deebisee waa'ee abbaa manaa kiyyaa sitti himee fuutee ijoollee durbaatti kan na ergitee iccitii koo bakkee na baastu utuman si jaalladhee waanan barbaade si wajjin ta'e akkamitti na fokkisiistaati miidiyaa irratti? Akkamitti na fokkisiistaati? Akkamitti immoo na asfaraarraa taati? Rabbiin hin sodaattu ilmoo durbaan qabdu ati. Akkamitti maalin si godhe? Boontu. Ayyo. Boontu, please. Qeerroo. Istirra jiru kun Qeerroo. Waan nagaa Ilaas. Amma akka inni nan arrabsine Iliyaas Boonsaa ila awwaa hundayyuu nan dhiisa akka inni nan arrabsine akka inni maqaa koo nama tokko wajjin hin dubbanne anillee kana booda maqaa isaan dubbadhu akka inni maqaa kan koo lal maqaa kiyya akka inni dha'u hin barbaadu ani. Isinii galee. Dubbisu jira boo. Qeerroo na eegi al tokko. Boontu hin jarjarri Rabbii jedhi. Isa sani maqaa nama balleessuudhaaf yaaliin godhin. Birrii an si biraa qabu hoo naa galchita moo naan galchitu qeerroo an biyya sana dhufuu hin barbaadu. Birriin Birrii 100,000. Kunoo birrii 100,000. Ni dhufta, ni dhufta. Baay'ee maal gochiin dhufaan hin dhufu siin jedheeraan viizaa koo dhaabisi. Maa nama raadhee si bira dhufaan nama leenca naan Hin xumuramne kaa maal gootare? Inni bira birriin hin jiru kaa. Naa ergi maallaqa koo hin barbaadu dhiisi siin jedheera bar namman bira dhaqaa jiru sun na block maaliin itti godha. Bakkee birriin jirtuun beektaa kiishii qeerroo jira birrii sun. Itti daawwali namichi block na godhe birrii koo harkaa naa deebisiisi qeerroon barbaadu an karaa nagaadhaan. Viizaan kee dhufu deemuu diddee jennaani addaan dhaabe. Hin deemu viizaan koo hin dhumne message natti dhufe tokko iyyuu hin jiru viizaa kijibaati kijiba. Hin dhumne hin dhumne. Ilaa qeerroo dhagee qeerroo dhaggeeffadhu qeerroo dhaggeeffadhu qeerroo dhaggeeffadhu wanta ati nikaanarraa qabdu hin jiru wanta sirraa qabu hin jiru giiftii TikTokii walitti nu fide Facebookii walitti nu fide wanta waliin qabnu asuma irratti dhaabbadhu maqaa kiyya nan fokkisiisin ani haadhaaf abbaa kiyyan kabaja qeerroo si kabaje immoo amma guyyaa hadhaati iyyuu na taazabda mana kee dhufnaan gadi na buuste amma guyyaa hadhaa wallaahi laazim waa tokko siin jedhaan jiru ati giiftara jedheetan mataa ol qabdeetta social media irraa edeessitti dubbachuu dide nan arrabsin suuraa koo ijoolleetti ergitee nan arrabsin suuraanan mataa koo qullaa qullaa si erge nan arrabsin ijoolleetti ergite ati bor nama du'uu deemtu yoo rakkoo naa wajjin qabaatte kunoo Iliyaasitti madhu kunoo keessaan dhaqii namatti madhu keessaan immoo namni nu araarsee dadhabeera rabbii guyyaa akiraatti yoo amante nan arrabsinaan intala durbaati dharallee narran kaa'inan amma wanaa dhara sirran keenye waan kijibaa tokko narran kaa'in miidiyaan kuni wanti waraqanni qabee wanti miidiyaan qabee badu jechuudha maqaa nan balleessin qeerroo. Yoo rabbii sodaatte maqaa nan balleessin. Yoo immoo dhuguma akka jettu udduun koo si bira jiraate amma nama kanatti na agarsiisii na biraa deemi. Kalas. Kanarraa kan hafe nan arrabsin qeerroo hanqanni qeerroo na bira jira jedhaan jiruan. Takkaan qaama kee saalaas argee hin beeku atis koo argitee hin beeku. Okay. Qaama kee saalaa argee beekaan qeerroo. Qaama kee argee beekaa ati koo argitee beektaa? Ishi na fokkisiisi miidiyaan irratti gadi baasi amma. Baasi asirratti. Ishi baasi qaama kan koo qeerroo dhaggeeffadhu. Ati sanboo nama raachuu jetteeti isaa. Uffee baasi ishee baasi. Wallaahi ani maraadhu warra balqaaba baasi ishee yoo dhiira taate baasi. Waa'ee sanii miti. Rakkoo jiru uummataaf ibsuu dhufe malee waa'ee mutee ol baasuu dhiisuu miti. Moomaa na fayyadu. Mutee Okay, rakkoo natti narraa qabdu maa narraa dhaabbadhu kaa addaa kaasi narraa dhaabbadhu narraa dhaabbadhu ishii narraa dhaabbadhu ishii hadhaa kaasii maqaa koo hin dhahin hadhaa kaastee muka maqaa kooti hin dhahin. Aboo rabbi jedhii boontu nurraa callisi. Boontu rabbi jedhi mute qabadhu mee. Boontuu keenya maal ta'a yoo nama Mataan nu dhukkube bar boontu. Qabadhu. Kabajaa sii qabnu maaf malee akka Nama namaa si si kennee si hangafu biraa nama deemna. nama gurguddaa as jala jira obboleeyyan si jaallatanii Hai. as jala jiru nama geeffadhu obboleettii keenya maal ta'a? Mataa laadhu. Ndee. Akkasii wannaatu sana eenyu waraabaa fi kaameraa sana. Of fuullee gooti kaa maal amma silkiin kiyya kun akkatti na harkaan qabadheera teechiseen jira bee. Amma ani Mee silkii nutti teechiseen. akkam goote nutti garsiisi mee akkam goote fakkeenyaaf. Naatu gimbal kolkollee. Nutti argisiis. Bara maal maxxansu sodaachimaayyuu nutti argisiiseera. Anuma rakkaata godhu kana morma kiyya kuttee daabboo gara biraatti kuttee ganni irratti laxxafuu addaa saree salphadhe oti. Ajaa'iba! Amma daabboo bichaa miti beekta. Dhageeffadha. Daabboo bichaa miti, guyyaa har'aa wanti dhiiraa ka dhiiraallee bayuuf deemaa jira jedhan. Sanoo akka meettanii yaaddamme. Sinsi bira ga'ee? Ani kan nama wayii argeera, Kaayiroo jira, nama wayii argeera. Waan amma tanaa geessi namni sun garuu furdaa. Anillee kan argee jira sun homaa sun Amma sana geessi daalatti takka jiru, horii bonni itti bu'e, daalatti takka. Waan akka malee takka. Laa ilaaha illallah, abboonni tokko. Mucaan Toora Kaayiroo keessaa anillee kan arge. Qumatiin isaa bijannin walla bijannin yaal qumatiin isaa itti wanda wandatiin isaa garuu hamma tana geessi, astagfirullah, hamma tana geessi, daalatti takka isheen iyyuu kana baatetti iyyuu nu deemuun isaa, I am sure, nama gaddi. Ati akkamiif taata qofa? Akkuma qumatiin isaa san jira seeree ani kadamni amma fakkeenya. Kalafatu qof taate isiin agarsiisanii. Meeshaan isaatillee jennaan qabame. Kalafadhee ati kooy ka gisee deemu daabata lafadhee duuf taata. Kanaaf kan jedhu ganni waan isaan miidiyaa kanarratti lafa moo irra kase moo maaliif miidiyaa kanarratti akka rabsamee jirame guyyaadhuma isaatu nuun galle. Dhuga maaltu maal ta'ee jira? Safuuf aadaan badee, wanti hunduudhaan badee, yeroo miidiyaa kanarratti namni hammi kuni isa guddaaf inni xiqqaan jala taa'ee kanarraa odeessu, dhaloota jirudha too taanee dhaloota hin jirre jiraa du'aa jechuudha. Yookiin du'e jedhee biyyoo xurran buufamne awwaalameera jedhamee, yookiin fayyaadhaa jedhee kibirii maatii isaa eegee miti. Kana salphataarraa odeessuu dhiibnee uummata keenyaaf haala gorsaatiinis ta'e haala ogummaa kallattii qabamuun, maaliif nama tokko yaadanii odeessuu qofa otoo hin taane. Waan biraatii miti, torbee tana keessa taganneetu natu isinii gad darba. Kanuma dubbiin jiru. Waa'ee boona, dhugaa waaqa qalbii dhiisnee, dhugaa kuni qaldamu safuu cabee jira waan ta'eef wanta nama qaldisiisuu hin qabu, dhugaa rabbi. Kanaaf kanarraa odeessuurra nama salphatee nama du'e kana dhiisaa bira darbaa, ajandaa biraa, ajandaa uummata keenyaarra mee haasa'ame, ajandaa baay'ee jira. Warra hafeef immoo gorsa dabalataa, yaada hundumtuu yaada garaagaraa qabu, gorsa dubbadhaame dhugaa. Nama qaanessa rabbiif jedhaati kun.